yakki guddaan ulfaataan buttaani sirna gadaatitti gadabaa dhaabsifti quca torba waan jedhamu jira. Laal gumaan sagali danuun torba daguun torba qucaalleen torba. Qucaa keessa hattichi loon nama hate quca jechuun waan tumamee ajjeesan. Nama intala namaa bute quca keessa intala fudhachuun tumanii ajjeesan. Dhaga'aa mukaan karaa qaxxaamura afurii akkanatti bu'u. Isarra baasaniiti tumanii ajjeesan. Uumaan Oromoo murteessa. Naadhiisi amma jechuun tun haga mirga gadaa mirga dhabee bakkee seenu dhabee awwaantummaan kan mootummaa ta'ee gadaa mirga irraa fudhatan naadhiisi jechuun dhufte malee gumaan qucaa torban keessa jirti. Gumticha gaafa intala san fudhatee guyyaa takkaffaa yoo bule korma tokko gaafa gadabaa dhaaban gadaa shanan waamanii gadabaa dhaaban. Gadaa dhabaa dhaabanii gaafa guyyaa sadaffaallee ammoo korma tokko ajjeesan. Gaafa guyyaa korma eessa korma gaalee jennaan akkuma gumaatitti. Gaafa guyyaa shanaffaallee korma tokko ajjeesan. Gaafa guyyaa torbaffaallee korma tokkotti ajjeesan. Gaafa guyyaa salgaffaa cabsata itti indiinsan gosa san. Malee quca qaba malee fixanni aadaa Oromooti miti haftitti. Waan fedhii isii irratti hundaa'in hojjechiisuun sirna gadaati miti. Dhorkaadha. Gadaan akkuma mirga dhiiraa eege mirga dubartii illee eega. Mucattii tana na fuudhee abbaa akkuma isin jettanii isiniif fuudhu abbaa kiyyaan ilma kana na heerumsiisu isin jette heerumsiisu. Oromooni waan sadii qofa nama laallatti. Waan sadiif intala siin kennuun. Waan sadii waati qabaata. Maali tokkoffaa yoo qumaaxaa taate. Sanyiin kee qumaaxaa ta'e abbaan kee haati kee qumaaxaa taate siin kennu. Yoo abbaan kee falfala looloo ka fardi arreedaan bareedaan afoo dhufe bakkuma ajjeesu. Ka ilmi bareedaan afoo dhufe ajjeesu. Intalti bareeddu ajjeesu yoo taate siin kennu. Lama jettee yoo ati ammoo Oromoo sobdee Oromoo fakkaattee caawwaa taate siin kennu. Sadiin tanaaf si dhoggadha malee durummaa fi hiyyummaan Oromoo intala nama. Kanuma keessa caawwaa maaliif caawwaa jedhama? Caawwaa wanti jedhaniiniif caawwaan haadha tuyyuu ilma tuyyuu haadha irraa dhalate godhe. Ilma akkasiin dhalate san tuyyuu faallicha. Mee luba eenyu qabare? Luba shanan hin qabu kaa? Ka luba hin qabne lubbuun qabu jette Oromoon. Fakkeenya haadha keessan abbaan keessan isin irraa uumee mire yoo isin deebitanii haadha keessan irraa uumtan mucaan sun kan inni akkasiin caawwaa ta'e. Akkasiin caawwaa ta'e. Duraan kan jedhamu caawwaani waan Oromoon murattee murtii san didde farda nyaachuu didanii waan akkasii kan jedhamu sun. Isaan garagara. Ammallee ammoo hindiin sini beeka. Hindiin sini caawwaa godhanii lubaan ofirraa dhooggatanii achi ofirraa qaban malee odaa roobaatti illee iddoo qabaa iddoo caawwaa ceemichaa jedhan. Namni isa ceemaa adduma ta'a. Caawwatii warri caawwota adduma ta'etti hindiin ni ilaali. Caawwaa fi waatni garaagara moo? Waatni ammoo gadaadha inni. Waata boree borichaa waan loonii qorichaa hore loon kanaa ka jedha waatni bee gadaa. Kas nyaara haadu kasaala baasu haadu. Waanni. Loon illee kolbaa. Hiyyeessaaf illee akka duroo moonaa san seenee onni falee in horaa jette Oromoon. Waanni gadaa. Guutuu mirgaa qaba. Gada tuqaan qabu jibban qabu. Inceefu. Buttaan tana kun wanti alaala wanni nama jiru. Wanni sadiin kun wanti intala keessattuu buttaan tun akka waan aadaa ta'ennaa fakkeessan. Miti dhugaa safuudha kun buttaa geggeesse gadaan buttaa geggeesse intala irraa fixee warra intala butte san dubbatee irraa fixe halangeen tun yoo fitte halangeen tun safuu taateetti. Ta'uu man taane. Aadaa Oromoo keessatti ilmi dubartii. Gaheen dubartii bee abbaa sirna gadaa keessatti amma haadha manaa teetumii siin jedha seerri. Abbaan gadaa si eeyyameera. Maal si eeyyame tumi jedhee maal tumi jedhe waan jedhe maaliin tumi waan jedhe qofa haa walirraa barannu. Sabbata isiitiin tumi jedhe yoo isiin balleessite. Sabbata isiitiin eessarra sanuu dugdarra tumi jedhe. Dudara sabbanni dhukkubsaaree kana nama sidee haamiidhamtu kun akkana qucne jechuudha bee mootummaatti taane yaada manaa ta'e kanaan nama dhownu ammoo aadmalee kun heera chaappaadhaan maataba
biiroo waajjira seentootti mata badaanyaan fuudhee mata baan nama dhaa. Alangee abbaa gadaa kanaan nama dhaan. Kun waan amma roobii irraa hojjetame waan roobii irraa hojjetameef illee ibsuu dandeenya bal'inaan. Itti dhufna. Kanaan illee nama dhowwii akka kana fardaanuu yoo dhoofnu kun heera. Yoo galluuni dubbataa waliin mi'anamma. An amma yoo galuun ijoolleen yoo na reebbatte ijoollee ta'e dhungachuuf akkana jalaa qabee dhungadha. Intu kun haati manaatti galee narraan fuutu. Yoo ani galee ofumaa fannifadha bakka isitti fannifadhu qabaa ofumaa fannifadha. Yoo galuun illee gaafa gabba'u naa kenniti. Guyyaa lamaa haadha manaa kan kee harka jala qabadhu akka yoo abbeetiif abbaan haatees eebbiftu harka akkana jala qabattee eebbifattu jala qabadhu siin jedha guyyaa lamaa haadha manaa ta'e jala sirna abbaa gadaa. Gaafa kam yoo dubbiif baatu kana halangee tan haati manaa yoo nakkanitu dhadhaa akkana gattuurtee yaa nagayaa si haa oolchu. Ija ambaa gadaa rabbi isaa oolchu. Qoree ija ambaa qoree sittin ta'in dubbii godduullee waan isii haa jiisu. Araarsitu malee hin galin. Karaa araaraa irra si haa oofu jettee akkana dhadhaan haa xuruurtee haati manaatiif gara mirgaana dhaabattee bitaa kee dhaabattee na eebbifti. Ameen jedhee irraa fudha isii zihaare. Gaafa duulaaf ba'ullee akkasin naa kennitti. Hoo arfi jettee bitaa kee dhaabattee arfiin ta'e diinan dhabiin ta'e diinaa ta'e guyyaa lama haadha manaa jalaa harka qabatanii eebbifatan. Hagas kabajamti haati manaa dhayaa hin jenne. Gaafa cubbuu fide Oromoon maal godhe namtichi fidee sirna haguma sirna Haayile Sillaaseen keessa seenee keessa dhufe sabbataan tun alattu misiin jedha haadha manaa ta'e ala gabbaasi maaliif haa obboleetti haadha manaa ta'e illee argitu. Maa balleessite dura tan Oromoon inni dhiiraallee balleessaa irraa fagoo isiillee balleessaa irraa fagoo. Aad malee waa balleessu. Haa arganiif malee haa miidhamtuuf miti. Hagana kabajan. Wayyuu dhakaasi wayyuu duratti wayyuu keessa jirtu wayyuudhaan hin jenne laal haga kabajamtu laal. Yoo kanaan dhufte heera gadaa ta'e nama beekan. Shabbeenaa yoo dhufte uumaa namaatiin baasee farda na godhee na argadhaa jetti. Shaxxeen nama tumu gosatu nama muree shaxxeen nama tumu. Gaafa shaxxeen tumu dirrara tumanii gosa nama tumu. Kana ka abbaa warraa lafumaa ka'ee daanyi mana murtii federaalaa ta'e itti murteeffataa jechuun kun yakka. Oromoon waan akkasii hin qabdu. Guyyaa keessatti fidanii akka deennee nu godhuu jalqabaniiti. Kanaaf itti dhufan malee aadaa Oromoo keessatti dubartiin wayyuma haganaa qabdi. Buttaalleen teennaa miti, gabbarillee kennaa miti, walgarillee guyyaa keessatti dhufe kennaa miti. Aadmalee kun waan safuudha kun dubartii fuudhanii akkasitti tumuun, fuudhanii butuun, buttaa araarsuun aadmalee. Yakka namni hin gargaaru. Galatooma. Gaafii itti aanu dhimma gumaa. Oromoon gumaa akkamiin fita? Gumaan bifa kamiin sadarkaa walirra qabdii akkamii? Egaarii. Kuni waa biyya rakkiseeyyuu gumaa tana. Gumaan sirna gumaa kana hojjaan baafatanii beekuu fi dursa odoo dubbatti gumaa dubbatti seenin waa'ee gumaa kana hojjaan beeku. Gumaan lubbuun namaa lafatti aanteeti. Amma mukni illee ni caala beektee mukni Oromiyaan qabdu wanni akka dheessaa birbirsaa ejersa wanni Oromiyaa keessa kun agartanii mukni Oromoo keessa jiru birbirsi haa badu balleessaa yoo jedhame qeerrootu duulee ofirraa nurraa dhogga wanna bakka jedhisan hin danda'u gadaan Oromoo dhiisii Oromoo lafarra jiru kun birbirsi haa badu yookaan ejersi haa badu jedhee muree hin danda'u. Ma kennaa waaqaati. Waan inni namaa kenne namni akka hin balleessine jedhu. Hin guddifatanii. Wanni lafa hektaara takkatti fakkeenya lafti amma fuunee Sumaaleen ollaa kennatti hektaara takka wanni Oromiyaa keessa jiru kun hundi gabbaanee odoo Sumaaleef hektaara takka kennine hin ta'uu jedha sirni gadaa. Waggaa 3 tarree si galcha odaa roobaatitti gadaa argachuuf hayyummaa argachuuf. Waggaa 3 tarree galtee leenjita waan gumaa keessatti si dhufas jedhan badu. Waggaa 3 kana yoo si leenjisani qormaan tokko maal si waggaa iddoo tarree galtee jedhama akka barattootiin tarreen taa'amire akkasi waggaa 3 leenjii ani waggaa gadaan jiraan biruma bultuun fudhatee waggaa 4 bulchee gaafa waggaa 5 takka jettu
hayyoota yaamamu gosa hunda keessaayyuu wanni amma wanni qajeeluu diduuf mootummaan hitti dakanaa waan ol hin ka'iniif gubbaa gad dhufuuf ka'amma dakanaa ol ka'u gosti keelleen ergata gosti isaallee ergata gosti isaallee ergata gosti kiyyeellee ergata achitti waggaa 3 leenjina waggaa 3 leenjine qormaanni nuu kennamu qormaanni kennamu keessa gaafuma seennu karra meeqa qabdaa siin jedhan loon 500 qaba kuma qaba jetta inni kuma 2 qaba jedha an 500 qaba waan dharaan himannu wama jiru himanna kana haga qabnullee galmeeffan nuu himanii mire achirra leenjinee qormaata nuu kenna abbaan gadaa hayyoonni hunduun gaafatan qormaata kanaan namni 10 20 wal birallee taruu danda'a 50 dhibbillee taruu danda'a qormaata hayyoo tare ulaagaan isaa kan lammaffaa maal tura obsa eenyu caalaa jedhanas keessaa waggaa 8 wal bira teenne amale wal barannee mire guyyama takka wayii ati odoo namaan taphattu anaan taphattu aarta yookaan wal komanne aara taanaan achumaan kufteerta ati medikaalii maa aarta sammuu kee onnee keetti si hogganaara jechuudha biibbuun barbaachisu maa arreede ka gufatu maa hayyoome ka mufatu jette Oromoon hayyoon hin mufatu waa wayii jidduu tana keessa si buusa akkatti ammallee bakkee duratti gumallee lufini waan faayidaa qabdu itti bu'aa qabdu jira uummanni tokko gosa akka keessatti akka an fakkeen Oromiyaa jirru kana Oromiyaa tana keessatti nama 3 mooti 3 hin bulan hin jaalata 3 tana namni akka nu duri Lammaa fi Jawaarii fi biyya itti jaalannutti 3 nu jaalannutti jaalatan maarree amma yoo tana jala 3 kanaani mootota teenne jedhanii 3 kun bakka gumaa keessa illee achi keessa irratti argate 3 kun tokko hayyuu tokko goota tokko arjaa gumallee waan qooda qabdii si himaara jaritun jara maraayyuu oli jaritun tabiyyaati gaafa kamaa jedhan amma jarri kun silaan mootii keenya nuun jettanii erga mootummaa tokkoffaan eenyu lammaffaan eenyu sadaffaan eenyu sadarkaa nu kennaa jedhanii nu sadarkaa isiniin kennu noolii isin dabarfannu isin 3 nuu waluma qixxee jedhanii amma odoo biyyi jiran dadhabin jarri 2-3 wal dadhabte silaa biyyi kun taanuu qooduu dide beenaa biyya biraa deemne sadarkaa keenya fudhannee gallaa jedhan akka isin amma biyya Ameerikaa deemtan kan biyya akkas biyya fakkeen deemanii jedhan yoo biyya san gaani biyya sani leenci turee dhufa yoo leenci tokkochi dhufe nama tokko kennaniif nama fudhatu malee hin deebi'u amma jarri 3 yoo biyya san bultu leenci 3 dhufe leenci kormaa 3 yoo dhufu biyyi sun laallatee leenca kana hadha nama kennan kennuufi keessumootii tana kenninaaf jedhanii fuudhanii keessumoota tana kennaniif bineensa kana leenca kana kunoo keessum qara nama nyaattan jara tana nyaadhaa jedhanii kennaniif amma leenca garatti jalaabaan hin jiru ka leenci bira jaajjaa dheessuuf hin jiru fardaan dheessaan jiranii gari bata jedhanaa jedhan kayyuu amma biyya teenya irratti odoo biyyi keenya sammuu irratti nu baatu odoo biyyi nun dadhabin nummaan 3 wal dadhabnee biyyaa baanee irbaata bineensaa taane jette taane banne argitanii banne maal taa nama jiruun teenna banne hadha nama asii nu baase bullaa jedhan nama asii nu baase bullaa mi dhuga nama asii nu baase ittiin bullaa walii galan maareen isin baasaa na bullaa jedha ka hayyee kun ka arjaa kun hatta gootee nu baaftadhanii biyya tana loon tun jirreef nama leencaa kennanii leenci odoo sangaa argatee nama nyaatu waadii gallaa fi gallee sangaa 2 finnaa fi jaagoonee kenninaa fi waadii gallaa fi leencaan jedhe nu baasaa jedhee na jechi ka gootaa kanaa nuun baasu jedhee maa jenna leenci duubee nyaatu hunjoo nyaatu waan harkate harkumatti nu amma gallee sangaa isiniif leenci kennu dhiisaa nu amma odoo biyya teenya gallee sangaa ofnaa asitti deebinaa nuun baasu mallisaa kuufe ani sin baasaa jedhe kun ka goota atta gootee nu baaftu maa leencillee 3 nullee nama 3 haa waraannu jedhee laal hojii ofii hojjetaarti jennaan nu baasaa mallisaa kun jedhaan hayyuu ammallee ka arjaatiin nuun baasu maa leenca bira dhaabannee waraannee odoo mataan sun isan dhukkubin nu fixa fardoo qabaannee jala garagalfannaa
waraanne jala garagalfanna odoo farda jala garagalfanne dhiinni agarsiif irri jijjissa dhiinillee irraa dadhabsiisa kana odoo madaanuu isan dhukkubinnu fixa nun baasu wallisa hin kufuree kalamaaniitu amma kaajaan akki gootan amma jedhaan kaayichaa kun amma isin anaan mootii kenna naan jedha mootiin kenna isa mootii kennadhaa mootii haa nyaatu jedhaati ana kennaafi jedheen tura oduu isin narrattu argitu dubaaftani ka lammaffaa ka gootaa kana leenci lammaffaallee lammaffaa haa nyaatu jedhaani irra booddaan dadhabaan duubattafaan kanaa jedhaati leencillee dadhabaa duubattafaa kennatu isa haa nyaatu jedhaani jedhamu leenci kormaan mootii qabaaree humna waltara malee ka mootii kana natu nyaata leenci kun hatta sii gadi anatu nyaata jedhe ani ka dhumaa dadhabaadha ani kana nyaadhaa jedhe kun sadeen wallolti leenci sadeen wal bittinneessite wal nyaatte goonni uttaale laan hin geenne bata goota giseen yeroon ta'e hin geenne laan obsidhaan obsi yoo jedhuun leenci sadeen wal nyaatee wal dadhabsiise wanni isaan laafa bata goota yeroon ta'e geette jarri sadeen ol kaatee ajjeeftee yoo isin leenci sadeen akka qaraa gaggabee mire sadeen ajjeefte biyyillee gammadee badhaasee bineensa nurraa fixan jedhanii jarri akkasi galte hadha hayyuun bulan jedhan hayyummaan tuni akka atin aarre si gooti akka atin lolli si gooti akka ati waan balleessina si gooti akka ati nama hundaa kabajju si gooti akka safuu eeggattu si gooti hayyummaan kana jidduu kanatti jarri sadeen tullaalaan magartanii hin jirre waan jedhamuu fi gumaa kana keessatti hin jirre ka jedhamuu fi gadabaadhaan gumaa ittiin dhaabantu galmeen banamu adda addatti jira hin jirre ka jedhamu kun inni fa'aaf gumaa dhaaban gumaa na gaafattanii bire hin jirreen kun gadaa adda kallachaa yoo ajjeesanii hin jirre ta'e mootii ofii namni ajjeesa heera ittiin bulanii gadaan heera ofiin ajjeesanii waan ajjeeseef jecha biyya mulutu himata gosti muluu gadaan ka'an boyyuu ka'an baati goonni ka'an biyyaati arjaan ka biyyaati jara arfan tanaaf hin jirree gaafachiifti gumaan jara arfan tanaa hin jirreen tunuu maali yoo jette hin jirreen maqaa bineensaati hagam geettee jedhan hilleessa geettii jedhan anamma gadaa ta'ee argeen jiru seenaan beeka malee oromiyaa keessaa gujii keessa iddoo arbagoona jedhutti argamti gujii hin jirreen tun haga hilleessaa geettedhan hin jirree fuudhii jedhan yoo gadaa ajjeesan gosti gadaa ajjeefte sun hin jirree kana sotti hin jirree dhabdi ajumaan arganii malee waan fayyaddu yoo rifeensa siillee qabanii fidan haga hilleessaa geettedhan haa arguu tan hin danda'amne hin jirree dhabaa mire yoo goota ajjeesan yoo hayyuu ajjeesan yoo arjaa ajjeesan arjaalleen ka biyyaati goonnillee ka biyyaati gosan qabu gadaan gosan qabu hayyuun gosan qabu arjaan gosan qabu goonni gosan qabu itti oromoo ka biyyaati kanaaf hin jirree san fuudhi jedhan hin jirree tana soqanii yoo argane si argee hoo'uu jedhan gadabaan sun gadabaa cabsataa jedhama gosti naannoo keenya jirtu hunduu yoo hayyuu ajjeesan hayyuun gosa baay'ee gargaaraa mire qoraan gadaan beemuri gargaaraa mire arjaanoo bakkuma gahetti nama rakkatee ganna arjaan goonnillee bakkuma miidhaan itti dhufee waraana hin sodaatu goonni lubbuu fi biyyaaf kenna biyyaaf uumame duruma kanaaf jecha namni jala kan ajjeese gadabaa cabsataa jedhama gosa dachee himata warra san hin jirree san fuudhi jedhanii hin jirree san yoo argate si argeera kunoo jedhanii dhibba gali jedha sii galaaf yoo gadabaa cabsataa ta'e yoo gadabaa qucaa ta'e yoo gadabaa dhibbaa ta'e akkasi hojjaan ba'a gadabaan hin jirree dhaabsisuuf jara kanaaf hin jirree gaafatan hin jirree san yoo dhabe qabadhuu jennaani mamma keessa qabadhee jedhe waabee dhugee naa coongisu jedheen qorti mataa eessaan sii coongisaa jedhe qorri miila waakkanaan dhugee naa coongisii jedhee malkaa waakkannaati waabee dhugii coongise hin jirree fuudhi jennaan situ hin jirree dhabee situ hin jirree ta'ee dura hin jirree taate hin jirree fuudhi jennaan hin dhabde hin jirree qabadhu jennaan si qabatee jira dhugii coongisiif waabee malkaa waakkannaatiin jedhanii dachaase jedha namni qorti miilaa kun amma dachaase hin jirree natu ta'een dhugaa dachaase tabaqaa isaa jechuudha abukaatoo isaa hin jirree natu ta'een dhugaa dachaase
Injirree fuudhii gadan akka muree dachaas injirree soqeeratu dhabee dachaas dhabee qabadhu jilbaratu hidhee dachaas waabee dhugiidhaa conkisiisan naan jedhe waabee dhugee conkisaa fi hacarii itti yaa'uun irraa dachaasu jedhe laggii waabee yaa'u akka heenjaa akka kooraa akka mariiboo dachaasin irraa maa jilbi hambaalee man qabatu takkatti waabee jedhe malee laggii itti yaa'u waliin hin jenne dachaase irraa jedhaniin kagada laman qabatu situ qabate irraa dachaase danda'an eenillee galigaa dhibba jedhanii situ jilba gadhiise hagana silaahoo intala ebaluu ta gosa isaanii gaala hagana wajjin gaangee hagana wajjin dammii doobbaa kana wajjin dhibba nattee numtiisira geegawun hagana gageette inda giddi kennu intaasan waan gosa kan kee taate hin dhaqqaba bakka gosti kan kee mun nam tokkochi waa godhe gosa kee hunda dhaqqaba gosa kee keessaa intala akkasii fuudhii yoo jedhan atilee dhoggattee hin dandeettu Amerikaa teettee atamma intala isaa ta maqaan ebalu intalti gosa akkasii deette haa fuudhu yoo jedhe gosti kee kan zirna nama akkasii ajjeese achumaa fuutee fiddaaf garuu sitti muruun hin danda'amu baarku teessa jedhanii gisa naannaa Oromiyaa keessaa yoo bahe gaafachuu hin danda'an Oromoon biyya biraan dhabu waan Amaara keessatti badeef Oromoon hin gaafatu akkuma mootummaan biyya ofiitiif gaafatu kan yoo zeeginnata kenneef malee akka amatin kolugaltummaa jettan kana amboonfatee achi taa'e kanaan in amboonfate jennaan kolugaltummaa isin jettan kana amboonfate jennaan Oromoonfate jechuudha isaan injirree akkasiitiif gaafatanii gadabaan sun gadabaa cabsataa jedhama jedhee ammallee gadabaa qucaa jedhan akkuma namichi sun namicha kiyya ajjeefadha naaf jedhan gada fidaaf fichisiisaaf obboleessa isaatu tiruun ka waliin dhalate ka isa wajjiin dhalate isatu ajjeesa kama nama saanuu mana haadha buddeena lammaffaa keetiitiif hin ergan maa haguma mana masaanuu sanna jalaa hirinnaa jedhaa abdii ittiin qaban ka waliin dhalate ka tiru takkatti isatu ajjeefata akka inni dhaye akka inni waraane ajjeefata gadabaa qucaa jennaan gadabaa cabsataa gadabaa qucaan jennere gadabaa dhibbaa amantu dhibba kootu waakkattu jilba kootu jedhanii yoo amane loon dhibbaan dhufa abbaan dhibbaan hin fixadha yoo jedhe gadaan dhoogu loon dhibbanaa kennuu jedhe dhibbanaa haa kennuu dhibbaan illee fudhata yoo hin kakadha jedhe hoo gosa asaa keessaa nam 50 gumaa gadab itti lakkaanii waakkan nabee waakkata kakata jetti gada achi gocha kiyyaa miti sontiro qilee akkuma manuu jetti badde ittiin badde qorkeen fudhattee ittiin galte achi bu'ani qilee san bu'anii bakka lutti namaa gisee maran deemu achitti kun gamaan ba'e hoomacha dhiibee keessi dhawaataa ulfaata isaan kakatan jedhu kumluun dhawaanni kun namni 50 qabatanii nama 50 keessaa kadhatanii nama 30 jetti dhufu waaqaallee dhiisanii lafaallee dhiisanii gadaallee dhiisanii ambaallee dhiisanii nama 36 imbo 36 kun akkana tartiibaan deemu bifa tokkicha uffata kun akkana amma darbadhee mire mirga darbata hunduu yoo nuti akkana tan uffata kanuma uffata martuu fardi isaanillee bifa tokkicha ka yaabbatanillee akka dubbatanillee bifa warri kakatu kun ka yaabbatullee bifa tokkicha ka uffatullee bifa tokkicha kopheelleen ka godhatu bifa tokkicha surree tuun jilban maratee kun gadhiisee deemu koofoo bifa tokkicha uffata maa bifa takkatti dubbachuuf ka hin midhatu liigati laga sanbee kadhata kakatee achi yaa hoomacha dhiibee dubbiin keessi fagoo gadabaa siila akka uummalee akkamitti akka dhumu hin ulfaataa isa yeroo baadhaatiif siimuu danda'a gadabaa kam jenneen ammaree gadabaa cabsataa takka gadabaa qucaatiin 2 gadabaa dhibbaatiin 3 gadabaa jilbaatiin 4 mire ammallee deebi'ee gadabaa gurraacha gadabaa diimaa gadabaa kosii gadabaa komii gadabaa qucaa jenna akkasi qoodama ammallee gadabaan kun ka lubbuuti agartanii gadabaan komii ka jennu kun nam fakkeenya nama an ajjeese ati ammoo ani qucee dha'ee ajjeese ati ammoo luka dhoofte fakkeenya jennu
anaafatti gosti kenna garagara. Amma eenyu ajjeesare namichi qucee deemiti ati ammoo luka dhoofte kati gargaaraati. Tumsa lammaffaati. Inni achi taa'u sun yoo nu dubbannu ajjeefna jennu yoo dhagaye xuxee jedhama inni sadaffaan. Hin dhoorgine hin lallabne. Hin dhoorgine jedhan qabne namicha ajjeesuudhaan jalaa bahin jenne xuxee sadii akkana himatamu. Xuxee kanaan harkichaa kun gadabaa komii jedhama. Kalubba yaadii lallabanii balbala kee lallaban. Kalubbu ajjeese baadii lallaban. Gadabaa komii jennaan. Gadabaa kosii ka jedhamu loon oofata namni jira. Gumaa lallabta. Karra. Amantu karraan kootu wakkattu jilba kootu jedhanii. Gadabaa kosii jenna isa. Ka loon nama jilaa woka itti kennitee horii si dhoggataa mire horii guddaa kana. Yoo itti godaansifattee si jilaa mines gadabaa kosii jennaan. Gadabaa komii jechuun tapha warra gargaaraa kanneen yoo ta'e. Gadabaan akkasitti qoodama. Danuulleen torba jira, daguulleen torba jira, qucaalleen torba jira. Daguun torbaniif danuun torban dogoggoraa fi dogoggora sadaffaa akkasitti himatama. Daguun torbaniif danuun torbanillee arabaafannee boodarratti maqaa babbaasee addaan sinee gumaan salgan tanaan deemti. Salgan gumaa keessaa amma akkam jennee qoonnaan kabeekaa ajjeese dhaadate sii dhufa na eeggadhu. Jedhee gadda wal himattee wal eeggattee wal ajjeefte gumaa saaltittii jenna. Saaltittiin akka saalaa gaafa loonii argite ol qajeelfan qajeeltuu ta'umaa gara nama nyaanne. Ta namni dubbatullee namichi sun safeera safuun ajjeese gara nama nyaanne. Mamii tan qabne jennaan daammitti baajitti jennaan akkana gorte ol qajeelarraa. Maa hadhuma wal dhufanii hadhuma lalan. Wallolli amma ammoo dhugaa. Walitti dhaadattee wal ajjeesaa argamu. Qara gadoo qabdii hin qabduu laali. Baajitti jennaan. Guftittii fi daammitti jennaan amma sadaffitti. Daammiin gargurraachaa deemaa ramire. Daammitti jenna guftitti jenna gurraachatti. Eega guftitti bira gallafte garamitti deemti? Danuu deemti. Danuu yoo baate ammoo daguu seenti. Koreen akkasitti deemti. Sirgi gumaa akkas sagali. Wanti gumaa fixxillee sagali. Gadaan gadabaa dhaabu gadaa dikaa jennaan kan lafa tuquun takka murtii waraanaa jennaan sadii gadaa lallabaatiin afuri qora maxaatiin shani qora mandoyyuutiin jaha. Qora mandoyyuutiin shan. Gadaa dikaa takka gadaa lallabaa murtii waraanaatiin lama gadaa lallabaatiin sadii qora maxaatiin afuri qora mandoyyuutiin shani. Shani gosa shaniin dhaabata. Gosa birmadii ta'e qofa. Abbaaf ilmi koottaa walitti hin fudhattu. As keessa ka obboleeyyan ta'an qofa. Yoo bultuma ta'e ka bultumaa qofa. Obboleeyyantu wal waama, obboleeyyantu waliin dubbata malee. Ani yoo mucaan kiyya gahee an jedhu ani yoo murtii ka kennaa jiraatu taate mucaan kiyya gadaa narraa ka fudhata gadaa isaa dubbadhaa leen. Inni caqasa malee nama na waliin qoruu miti, na waliin dubbatu miti. Murtiin caqasa mucaan. Yoo gadaan isaa geettee an gale mucaa kenne galee ani qajeeltuu fudhaa jedha malee muramtan jedhu. Qajeeltuu fudhaa jedhee yaadachiisee biraa deebi'a. Qajeelte akkasi qajeelchii muru jedhee mucaa kiyyaan. Qajeeltuu jedha. Gumaan akkasitti deemti. Salgan gumaa tana. Bareeda. Waa hedduu keessa nu deemtu waa'ee gumaa amma sagantaa biroo keessatti irra deebinee waan gaafa nu jira achi keessatti illee amma fi mee gaafii ta'anutti itti deema. Kaayoon sikkoof mandu Oromoo keessatti sikkoof mandu maali? Kaayoon sikkoof mandu kaleessa qabdu maali? Sikkoo mandu ilmaan arseeti duratti. Arse ilmaan sadii qaba. Manduun takka sikkoo lama mannaan sadii. Sadii qaba. Amma sikkoo manna amma eessa jira ilmaan mannaa ka jedhamullee jira. Oomishee torban kanatti ilmaan mannaati. Abarnoosa mannoosa jedhama abboosa gosa torbaa hin jira. Gaafa koona murtii keessatti hin dhufne malee akkaan qabdu.
hinafte unsho torban jedhan ay unsho maa waan qooda kana dhabe jedhan arse odaa roobaatti mandu barcumaa sadi qaba sikko barcumaa lama qaba gadaa shanan qoodamte sikkoof mando hangafaaf maannaa dhalataan mandotu dura haadha sikkoo ammoo akka gaafa duratti ansiin jedhe san hamoommanni arse gaafa fuudhaaf bahu humnaan fudhate humnaan ta fudhatan hin duursiti dhalataan garuu mandotu dura duursa haadhaa saniin sikkunu duursa mando ka ambootu murtii kana baasisin hin jennere amboo manni mandoo walqixxaa'ee baafateeti sikkoon illee fudhate sikkoon fudhate arfan qalloo harargee fudhate sinin jenne odaa buttuu sikko kagaman as jiru kana moo kagama jiru sikko walumaa galattuu gamaaf gamanattuu sikko mando illee ilmaan gamaaf gamanattuu ilma keessatti waluma makaa jirti malee kana saniin hin jiru oromoon sirima bee oromoon bee daariin qabdu oromiyaan ta oromooti ilmaan jedhama isinin beektan keessa wallo raayyaan hin jiru raayyaa qombo raayituun hin jiru raayituun bee ilmaan mandooti raayyaan walloo kitaaba qomaa qabaa kajedhan dhageettanii raayyaan dalloo qumbii afaanii qabaa raayyaan eenyu ta harannaa tokko lafa isaa waaman raayyaan harannaa keessa irboora irree qabaa jedhan raayya kamandooti ilaala raayya kamandooti uta kamandooti waayu kamandooti kajawa kamandooti biilaan kamandooti arroojjiin kamandooti torban maannaa keenya isaa warra murtii muru amma fakkeen ani qooma isin hin jedheen haati tiyya ta abbaa goodaati haati qooman deetti ta abbaa goodaati abbaa goodaa raayitu raay kuwan hangafni yoo muru raayituun goodee jennaan dhumate dubbii ka qumbii afaan kaayee kennullee isa kaayyummaan fi gamun hundayyuu qorachiisillee isatu xumura abbaa goodaa inni goonnaan dhumate bakka bareeda kaayyoon murtiin isaan qaban maal murtiin isaan qaban takkatti homaa waan addaan baate hin qabdu arsee kaa ilmaan arseeti gaddaa gammachuu keessatti illee walqixa gaddatti illee walqixa gammachuutti illee walqixa murtiitti illee bultiitti illee walqixa lafaan illee walqixa homaa bakka fedhe bulaa wanti wal dhoggan jiru lafaayyuu sirima lafa tana daangaan ta'e tana ka jedhu hin jiru dhaddacha kan itti waliin qooda dhaddachi akka ama godina awraajjaa jennuun kana agartanii aanaa jennuun kana dhaddachi akkasi qooda gosti hundinuu dhaddacha ofii qabdi gabbuutee akka aanaatitti aanaa jechuudha dhaddachi fakkeenya amma yoo fudhan ilaal asiin zuwaayii ka'ee haga siraaroo gahee achi kofaleen fudhatee xiqqoo laga gamallee waabee gamallee hin baa fudhatee asii honqooloon qabatee aanaallee bilbiloo fudhatee ka jedhu kun amma inni dhaddacha lama jira dhaddacha guutaatiif dhaddacha giraaramoo jennaan dhaddachi kun bulmaataaf ta'a naannoon dhaddacha naannoon bulcha agartanii akka odaan oda maroobaati dhaddachootiin garuu bulchiinsota naannawaati gaafa odaa roobaa duratti si donxumeeruun bira beekadootii yoo leenjitu yoo hayyummaa taate obsaan si gaafatan siin jedhee karra si gaafatan siin jedhee karraan eenyu caala eebalu caala yoo gosti kiyyaaf kee anaafatti qabxii walqixa finne odaa roobaatti gadaaf ta'u daraarraa mire loon dhibba kuma qabsiifadhan ati dhibba ja'a qabsiifta ahaa loonii fafaa ilmi kiyya jedha gosti kee mirjibichaa fi mirgosi eeyyama si guura kiyya qoftee loonii fafaa jedha kiyyallee gosti naa guura qoomaa fataabaa baay'inni kamtu caale amma kunuudhaan asii walma waanta karra bal'oo yoo loon xiqqaa qabaadhe loon namaatti hawwaaf ka'an nama biraatiin loon biraa nyaadhee si qixxaa'uuf deema ganaan abbaa gadaa ta'e haqa hambaa keessana seensa akka waan hambaan laalleefi qabeenyaan masii warra Ameerikaa qabeenyaan illee itti ilaaltan kan durnu waggaa 2000 hadhaa afoo 2000 gara 600 akkas afoo dhaloota Yesuus afooyyuu mando jira mando kana muree kanaan bulee laalle loon kun qabeenya karraa jennaan hayyummaa takka obsaan lama qabeenyaan sadii mitiire Oromiyaa naannofnee deebina COC keessa sanitti
Aanoleen bira geenya. Aanolee dhufnaa abbaa goota raayii abbaan achi jira ka. Aanan kana fiddee aanolee haati aan afaan isaati gadi fanfadha akkana qabdee kana aanan kana isaa gurraacha moo arraa kun maali aanan? Aanan isaa arrawaati moo buleeti gurraachaati moo barruuti siin jetti. Barruuf gurraachaaf bifa sa'aati an bifa sa'aati siin jenne aanan jedhe. Aanan eenyu aanan ayyootiyya aanan horotu oromoorti. Sa'a gurraacha barru bule jechuun tuulamaa booranaa hararge arsi jechuudha. Aanan hoo kama horooti ka ayyooti tan horteeti. Kanaan yoo akkasi qoodde sa'a dhaltii namaatiif sa'aatiin illee dhaltii wayyuu shananii siin qajeelin uumaan siin dhalin. Yoo akkasiin qoodde jettee waatii seensiftee awaan bira dhaabataa waatii seensisee aanan kan irraa untee qumbii afaan si keettee litti. Achi dhuftee abbaa gootaa bira gaafattaa si'oosii si gaafata. Waan fedhe si gaafata. Nagaa ooltee bultee waliin jennaan. Nagaa ooltee nagaa bulteen kunuyyuu qormaata abbootii gadaa keessatti argama. Ati kana fittee aanoleen gaafa Oromiyaa naannoftee deebitee aanoleen bira dhuftee Oromiyaa baay'aan dhaddacha dhikkaatiin baatee daarii Keeniyaa naannoftee Dabuubii naannoftee achiidhaan dhuftee Amaara daarii deebitee waggaa tokko si fixa achi deebita. Amma eenyuun irraa fudhatta Oromoo fi Oromiyaa si kennaa raguun ilaali. Gadoota duraa wajjin anillee irraan deemee argisiisa daarii siidaadhaan. Oromiyaan irraa fuuta yoo lafa tana kottee hektaara takka seensumalee kennite gadaa murquu gadaa abaaree gadaa ilma argatee ilmaan jalaa isa afoo dhumtee abbaa duubatti hafee waan awwaalu dhabe ta'ii siin jiran. Abaarsa. Bakka lafa Oromiyaa lubbuutti amoolee kennuun yakka safu. Gaarii. Sirna gadaatitti. Akkasumaan gama xumuraatti deema waan lama isin gaafachuu fedha. Lamaan keessaa tokkoffaa dhimma amantii abbaan gadaa akkamiin ilaala Oromoon akkamitti Oromoo keessa amma amantii adda addaa jira Islaama jira Kiristaana jira Waaqeffata jira kan waan ittiin amanne illee jiraachuun ni mala. Mee kana akkamitti ilaala namni amantii namaa balaaleffatu hoo amma abbaan gadaa akkamitti waaqeffata Oromoo yoo jennu abbaan gadaa waaqeffata. Waaqeffata jechuun maal jechuudha? Waaqa nama beeku jechuudha. Waaqa jechuun rabbii beeku. Nama waaqa beeku. Namni rabbii waaqa isa uume wallaale safeera Oromooti miti. Oromoon salaata itti dhadhu salaati jedhame malee yoo sanuu abbaa tulluu jetti. Abbaa malqaa jetti. Killaan ba'ee kirraa ga'e rabbiyyoo jetti. Killa feesse sitti dheesse rabbiyyoo jetti. Killa guure sinna uume rabbiyyoo jetti. Rabbiin beektamu hin beeknu nama rabbii wallaale Oromoon kiyyaa mitetti. Safuu san keessaa ba'e rakaa safee rakaa namni uumaa wallaale waan uumameef hin beeku kaa. Namni uumaa wallaale uumaan rabbii namni rabbii isa uume hin beekne eessaan dhugaa hojjeta. Namni dhugaa dide eessaan don safiin jiraatee safee haqa jallisa bateera abaarama. Waliin hin ta'ani malkaa nama waliin hin cihu. Nama waaqa hin beekne nama uumaa dhugaa waaqaa dabsu Oromoon hin balaaleffatte. Nama rabbii isa uume hin beekne kiyyaa mitettiin Oromoon waliin hin bultu irraan fuutu hin tale ittiin gurgurtu. Badii keessa rakaa inni. Amantii nama ashukuna hoo. Amantii abbaan fedhe haa amanu. Waan fedhetti inni yoo amane amantii amma kiristaanaan Islaamaaf kiristaanaan ati kana hin jennu nu gadaan Oromoo qixxeema dubbannaaf. An Islaama koofiyyaa qaba Islaamticha gargaara safeera akkas ta'e. Pheenxee haa ta'u Ortodoksii haa ta'u Oromoon Oromoo anaa. Anaa Oromoon Oromoo naa wal qixa. Wanta sirnaa waan lubbuu san itti dhufaara. Amantaa abbaani yoo fedhe haa dhagatti illee amanu. Yoo fedhe haa waaqa isa uumetti dhugatti amanu. Maachi gorteen jedhanii. Amantaaf jecha heeraan baasan. Admalee. Abbaan kun amantaa tuquun waaqa isaa inni rabbii nutti amanaa isa kaa. Kanaaf jilaan tuqan.
murtiin abbaan gadaa maal murteessa? Namichi sun kiyyaa mitiidhaan. Namni sun heeraa ba'eera kaasaa fe'e. Namni safeen badaa mire badii keessaa namichi sun badeera oromummaa keessaa bade aadaa kee keessaa bade nama kee keessaa bade kiyyaa miti. Namni waaqatti hin bulle eenyuun bularee safuu keessaa hundeen isaan citti abaaramte hin horu ilmaan horu intalan horu hayyuun hin dhalatuuf arrabni wayyuu be hayyuu arrabni wayyuu jette Oromoon. Nama arraba dhee gabaabaatitu nama sammuun isaa dhiphootitu gabaabaattu arrabni isaa dheerata. Nama sammuun dheerattu ammoo arrabni gabaabaa. Maa safuu eeggata kaa hayyuun waa balleessuu irraa fagaata. Nama hin jeequ. Gaarii. Itti aansineeti wanti isin gaafachuu barbaadu gadaa ama keessatti gadaa bultumaa irratti reefu qabxii tokko kaastaniiti jidduun itti deebi'anaan jettanii turtani. Gadaa bultumaa keessatti waa'ee mee maalirraa nu jechuu barbaadu? Bultuma jechuun gadaa dargaggeessaati. Qeerrichaati gadaa qeerrooti. Qeerrichi kun amma ilaali yoo ga'u jajjira waa balleessa beektanii. Umriin isaa hin tasgabboofne bulchiinsa hin geenne. Waggaa meeqatti namni bulchiinsa qaba? Akka Oromoon kalee qabdutti isin amma mootummaa akka mootummaatitti waggaa 18 jettan. Oromoon ammoo kaleessa sirna gadaatti fuudhuuf ati waggaa 36 ga'uu qabda. Umrii yoo sanii dheeraa fuudhuuf bulchiinsa ga'uu qabda. Waggaa 30 isiin ammoo waggaa 25 ga'uu qabdi heerumuuf. Bulchiinsa jechuun yoo mana kee bulchite biyya bulchita. Yoo mana kee hin bulchin biyya bulchuu hin dandeettu. Madaalli santu dhabame bee amma beektanii argitanii. Namni ol fuudhanii bulchiinsa sadarkaa dhaqu nama neetii ofiitii waliin ta'an. Nama qe'ee ofii diige. Isa biyyaaf kaa'an hin ta'u kun safu. Namni mana ofii yoo ijaare maatii ofii yoo bulche aanaa ofii bulcha. Yoo aanaa ofii bulche gosa ofii bulcha. Yoo gosa ofii bulche arsii bulcha. Yoo arsii bulche Oromoo bulcha. Bulchiinsi manaa qa'a. Haqa isii eegee dhugaa isii eegee haadha manaa isaa kabajee dhugaa isii eegee ijoollee ofii qixa isiitti ilaalee sadii haa qabaatu afuraa qabaatu wal qixxeesse. Dubartiin jaarsi gisee wal lolayoom yoo dhugaan dabde. Yoo dhugaan dabde dubartii lama qabaate hektaara takka hoo qabaate xindii maatii lama kuteef lachuu wallatti beerii lamaan waliin loltu. Yoo wal qixa godheef. Yoo wal qixa godheef. Waan qaburraa sumuni yoo kenneef waliin dhabdu. Garuu yoo takka ijoollee takkaatti maatii sadi kenneef takkatti itti kenne yoo ta ijoollee takkaatti beerii dhibbaan bitee tataaniitti ijoollee 50 biteef maal fudhatti sinama kilaaseerii fudhatti. Akkuma dhiirti yoo ani waan an jedhe didda jedhu qawwee olii fudhattu dubartiin kilaaseerii fudhatti gara mootummaatiitti deemti. Bulchiinsi manaa qaba. Yoo dubartii jaarsaaf jaartii wal lolti kilaaseerii bitte. Dhiirtii yoo lolle qawwee wal bita. Gadaa bultumaa keessa. Kuni gadaa bultumaa keessa. Bultumni akkasitti to'atan. Yoo to'atan qayyima kana abbatti to'ata. Abbaan isaa birmaji. Hin to'ata qeericha kana. Hin soba, hin shilata. Jaalala kennaaf, laphee kennaaf. Akkasii miti mucaa kiyya safuu barsiisa. Akkatti namni safuu badu. Akkatti humnaa yoo deeman badan. Humniti maal fiddi jedhan? Humniti roorroo fiddi. Roorroon abaarii fiddi. Abaarii duuboon badii jetti Oromoo. Humna tanaan akka inni humna tanaan hin boonne, humna tanaan akka inni of hin jenne safuu barsiisan. Erga waggaa 4 geetteeyyuu korma qalatantu jira. Gadaa bultumaa kana keessa. Kormi barruu hin qalatani, gurraacha hin qalatani, arraba hin qalatani, barruun bara kana nagaa naa godhii qalatan. Gurraacha arsii gurraatti Oromoo gurraatti toltuun dhageessisii qalatan. Gurra kiyya Oromoo gurraatti toltuun dhageessisii qalatan. Arraba Oromoo wal naa taasisii qalatan. Bulee bultii Oromoo naa bal'isii qalatan. Barri gadaa bultumaa kana keessa akka isin seentuun bultumni seenee gaafa ijoolleen waan qalatan tura. Gaafa waggaa 2 geettullee waan qalatan tura. Gaafa waggaa 4 geettullee waan qalatan tura. Gaafa isin beeysa kaatu amma waggaa 4 tana fitnee amma waggaa 4 hamlee dhufuu kanarra sadismaafa tasgabbaa deemte amma. Ofii hidhataa deemti. Hammaataan deemti. Araarri
bubbiillee ni hammaata ganna roobni ni hammaata bultuma bultiin muka jedhan waa balleessa ka dargaggeessa argite muka jedha bulta mana hin qabdu bultuma bultiin muka jedha hora ta'oo waan hora nyaatanii jedha yoo bultuma kana nagahaa bira achi dabarfattee falattee ilmi sii tasgabbaa'ee achi dabarfatte hormaata seentaa horata waan hora nyaatan jedhan waan bultuma keessa ofii beelli namni beelaa fidhu ofii waan nyaatan dhaban waan amma bonni kun maa dhufa guma ammaa guddatti roobni maa roobuutita loon bona ammaa dhume yoo jenne dhugaa dubbannaa bakka kamitti illee taana hayyuun Oromoo bulchu yoo dabu waan inni dabu gadaa yoo dabu waan inni dabu halangeen tun dabnaan ani gosti kee qoomaami dhaara takkatti muree yoo gale an qoomaamu ittiin gala gadaan faallofnaan biyyi sun hin batti bakka murtitu laga muummee bade ka lanne yoo muummee booree qulqullaa yoo dakanaa booree qulqullaa muummee qulqulluun itti dhufa argitanii booroof jala kaasa yoo muummee booree hoo lanni sun ima bada yoo hayyuun hafoo jiru bade biyyi sun hin batti safuu eeggachuu horii dide fakkeenya wanta isin ajaa'ibu beektu gadaa fudhadhee dabarfadhaaraa jedhama booranni fa'a gujiin fa'a hoffee rabbi jibbe kun hin ta'u buduu ilmi Oromootu horiin hatamee si gali malee gosa kee keessa ataabaan gadaa keessatti dhufee gadaa keessatti wadaaddaruuf horiin keessa jalaa badde horii san bakka bu'e odoon argin gadatti hin seentu hattu odoon baasin dhuftaa nama lubbuu nama ajjeese odoon namni du'aa jiru gadaa dabarfachuun uumaa malee mazgaba qulqulluu galmee daanyaan tokko yoo galmee qulqulluu si kennamu galmee inni muuzinnaan cafacafee inni balleesse yoo fuute itti gaafatamta kaati Oromoon nagaya olii kenniti duursi nagaya olii kenniti malee waraana olitti hin kennitu Oromiyaa keessaa amma Sumaaleen hin bukka barkaan yoo Booranni gudiif Oromoo Itoophiyaa Oromoo Sumaalee bukkisaara inni baallee dabarfata safuu Eneeyyamoo odoo ilmi Oromoo tokko du'aa jiru eneeyyamoo maaftu inni sinni gataan eeyyamoo nagaya waliin biyya fuutaa beette daarii guutuu dhugaa guutuu nagaya guutuu fuuta malee nagaa dhidhate nagaa boore nama dhiiga baafate dhiigaan jiru dabarfuun gadaa dabarfachuun aad malee hin jiru. Okay, galatoma waan gaarii waa hedduu waan beeknu barsiistanii reefu qabxii takka kaastanii jidduudhaan bira dabarre waa'ee naan deemti fa'aallee eegdee anumatu si gaafachuu malee yeroo sanii waa'ee ayyamakoo miti eenyu akkuma nooyee akka aadaa Oromootitti dubartiin mootiin taati akkuma nooyeen mootii taatee turte. Een taatee achirraa dhaaban malee dubartiin amma mirga gadaanumtummaan qabdu nu wajjiin gumaa dubbachuu dandeetti. Nu wajjiin gumaa dubbachuu hin dandeetti. Bulchiteeyyuu wayyuudha kaa. Wayyu jedhamtee beeka akkuma dhiirri wayyuu isiillee wayyuu. Wanni isii dhoggu hin jiru jilban qabdu jenneen malee wayyuu ma qabdi laal. Jilban qabdu wanti jenneefu uumaa dhiiratti dubartii gudeeda malee dubartiin dhiiran gudeeddu. Isii booda akka dhaabdan. Akkuma nuyi bulchite akka Booranallee bulchite Arsiillee bulchite sikkoo isiin tana bulchite Arsii bulchite waan baay'ee goote jaarsa fixaa jettee jaarsa fixanii naan bisaa waan isin toluuf qabaa jedhee tokkochi keessaa isaan bisa. Fixanii jaarsa fixaatte gaaf kaan haga ani irraa ka'utti borgana tulluu tana gara deebisaa tulluu tana gara deebisaatti. Akkana nuun jettee itti taanadhanii jaarsa kana gaafatan. Midhaan akkana nyaachisaa aanan akkana dhadhaa akkanaatiin dhufaa akkana godhaa nyaachisaa waan nyaatantu beekaa Ameerikaa nama dadhabsiisu. Jaarsa isiitiin illee qunnamtii tammeessi jedhaani. Haaraftu yoo isin rafte siree isii jijjiiraa balbala gara naa cufaa
tulluu gara isin jettuu tanaan baasa yoo ol kaatu akkasiin isii gara isin mudhatu godhaa jedhanii. Yoo ol kaatu akkasii argite jaarsa hafee jettee jaarsa hafee mi fixaatte fidhedhaniin ammallee mana na ijaaraa jettee lafa hanqisaa waaqa hanqisaa na ijaaraatte jennaaniin maal taana akkana jettee abbaa dhoqqee buufata haadha buufata dhoqqee buufadhu jedhaani jettee jedhee lafa si ijaarraa isiillee dhoqqee gubbaa kana akka laftiin dongoramti mee lafa buusan dhoqqee bakka tubaa abbaa dongorata buufata buufadhannaan asirra buufachuu dadhabde ka dhoqqeen taafititti jaarsa hafee fixaatte hin jiru jedhanii bagaa hambifne jaarsa kaawwanuu jedheen hidhattaan gaaf kaan qorkii qabaa jetteen gaddabiin qorkee jira qorkii qabaa jettee maal gootannan hin yaabbadha lugaama meetti tolchaa fidaa jette akkana nuun jettee maal taana sareen isin haa nyaattu waan isin hiike qorkii ari'aa farda jira kaa duru qabaadhaniin gaddabiin qorkee jira buta gaddabii waakkannan gadan irraa ari'anii qabanii itti fe'anii lugaamanii itti kennanii lugatii jira wali hidhaa jedheeni lugatii jira wali hidhanii garaa jala achi qorkee ofirra uttaaltuun soontiro jedhanii kun oqilee waakkannaa gadi hushata achi badde gumaan ta'e soontirbuuti akka gumaa akkoo mana hoyyee wanti jedhanii ibsaniif gumaan akkoo mana hoyyeen badde soontiro buute. Baduun malte kafalamuun hin malle. Hin malle eessitu biyya fide jaarsota fichisiiftee mire safuu keessatti nama lubbuu qabu ajjeesaa ta'e mangistii tana itti ajajje safteerti. Amma isiin suni dhaamsoo qabdi jedhanii dubartiif amma akkoo manoo jedhaamte jedhan kun wanti akkoo manoo jedhaamte waan afur dhaamte dubartii afran suni yoo abbaa warraa keessan waan isin kenne as kenna jedhee fuula afur isin dhabame afaanii waakkataa harkaan soqaa jetteen lammaffaa duri dubartiin hin raafattii hin qoraafattii ibiddara turti abbaa warraatu dura rafa itillee irra rafan itilleen takka rifeensallee qabaachuu dandeetti dhabullee dandeessi lammaffaa ammoo hoccuu qoffatanii hoccuun ligdoofti utirasan yoo gachiiftu na jalaachisi jedhiinii jette bakka inni isa san ciisuuf hoccuu naan as gahee jedhiin jette bakka dirra isiirra inni ifatan haa ifattuuf lama mitiire sadaffaa yoo gachiifteeyyuu dudda itti galii jetteeni Oromoon aadatti abbaa warraati faatee warraa bakka raftanitti ammaa jechuudha. Dudda walitti hin galinaa jedha seerri Oromoo. Yoo isin achi garagalte ati itti garagali. Yoo ati jijjiirattee garagalte isin sittasaa garagaltuu jedha. Garaan lamaan akkana walitti garagala malee akkana garagallaan akkana inni achi garagalee isin garagallaan safuudha jedhan. Garaan itti garagali jedha. Waaqa keessanii marga inni isii eega qunnamti. Duddi isiin qorraa haa itti oo'uuf. Arfafittiini waan waakkate ittuma fufi ati ebaluu waliin jirta jedhee ebaluu sana biddate ittuma fufi inni eegee danda'u waa qabatu malee ati ittuma fufi jettee waa arfan kana dhaamte akkoo mana hojii dubartii. Akkasii ani galatoomaa asirratti dhuftanii yaada keessan nu kennuu keessanii fi barnoota keessan nu dabarsuu keessanii kan yaada gaafii fi yaada keellee fixadhe wanni isin hafe yoo jiraatu wanni jechuu barbaaddan yoo jiraatu gorsaa fi eebbi isin nu kennuu qabdan yoo ka jiraatu taate itti nuuf fufa. Amma ani wanta mammaakka wayisii hima mammaakni kun ammoo dhaamsa asiin ta mammaakaa jedhee nama nu rabsillee jira dhugaama mammaanni nuun himama nama beekutu mammaaka buusaa. Mammaani dubbiillee hidhaa dubbiillee fixaa onneellee nama godhaa onneellee nama dhabsiisa. Mammaanni bifa hedduutti hiika. Mammaaka kana ammoo Oromoon keessattuu Arsiin madaaltee odoon argatin hin mammaattu. Wanti anuma isinin jedhu hayyummaa qabdu isinidha. Hayyoota hundaanuu. Hayyoota ka jedhamu hayyoota Oromootiif illee ta'e hayyo wanti jedhame hunduu wanta qabutu jira isinidhaama hayyootaaf nu dhaamtan. Jaraawititu jira biyya tokko keessa mootiin lama jira hayyuu jechuudha. Tokkoon waa danda'u guddaa jedhanii tokkoon ammoo waa danda'u xiqqaa jedhanii. Amma waa danda'u xiqqaaf waa danda'u guddaan kun mootota biyyaati. Jara biyya itti baase.
إسان أكملت وادن دو قد جن أنا ما أكملت وادن دو دك جن جديد وادن دو دك كان كن مارك إسا الرابوس أكني وادن دو إسا أرجع وادن دو قد كان برف واري جنما أبا لوني إلى لبيتها هاتي لوني لون المجوم أردباتي يون الدتبه وادن دو دكان دف هذا مناتين وزارك كلها وادن دو دكان دف فرد كبير جري يون فرد كبير جري فلاكو شبينا كبتي ديما هذا منات أبا وادن دو قداتنا إرجع داب توم إيه مجلس فرد ما هي ديف جري هي تيف فرد أشي تيفيتي في الدر افتبر جماعة فوقا برجيت كنتيف برجماعة فوقا سين كنتوف فوقا كنا والفرد بالله كفرتين كيت جبك أسجان برجمان سير ربا قاف أبا ورادو يجبسن هذا رمز جبسه غرغر درب إيه مجلس وادن دو قدان إتلي في ديف جرين إتلي في الديف إتلي تيسين في الديف تنالي لو كان جتت بالله ولا جمره غرغر دبرس لفتو مچوتا وادن دو جرين قطعي نجايا ومن نجايا كران نجايا ملكان نجايا دودان نجايا تفتاتني نجايا هو كهوري هرماني نجايا وما نجايا قابتني يوزي تونتو تكره تونتو سالج أبصر درب هنا رن بدن دو قد نجايا مقابت تونتو للدربة تاي أمازون التينجلي ببالوني واري سالي أتشافو فيك صور السلوني جراني صور تقول يوغلو سالتي ما أتأجلو أنا قالوا جتين سمت ميرد برتي هاتي باتي كرا برتي يو أني قالوا الفراتيت ساكن التيكنا ورانا لبقول كورما سفانا في كل لبقول غتا إميلس بعدين دو قدان إميلس نقوم قافت إنه بيجا قافت وتبكر كاكل لكون كورمان لكون كورمان يعرف لكون كان اللي تكتت مرة لبقول إميلس إما كاك نقوم قافت أما سمبرتي رفت سمبرتا اللي إبون أجيس ما أعرف هذا بعدين دو دكا سمبرتي تنشبوا وقاتي ما لين سجيت واوا بلي سيتي جدين بعدين دو قدا هذا مناطق تما يمان دبتين بجمع كي جاب سيمان دبتين تونتو تيمور يمان دبتين إتلي ترسا سيمان دبتين دلتي كان كيسور سلوني أجي سيمان دبتين كورما ويو أجي سيمان دبتين لكو كورما أجي سيمان دبتين سمبرتي ترى رما دبت جدين هذا مناطق يلي بقاتمت أنا أتعرض يا سيت يرو سيتو ربياني إن سموه ساكن كا بكغافر أن التاريخ هاتات بقتمت إتل برجما اللي بقى جبسته لو كسدي فوقا كانوا كافرين تلفنا أنا ما كفسايو كانوا كافرين تلفنا بقى جبسته إتل اللي رفنسنو رادومه لقيتينو نفيت تعرفين سكابد سكومنا بقى ترسافت تون تولين يو أنا كأنو قد تولي جروباتي ملانا مركوبستي أنا كنا مريو تلفنا بقى جبسته سال التلي يوم أتوكيس برودا أنا قروات تلالي بقى جيفت كورم اللي دارا بورتا ورمان كورم دارا بورتو إنفلت لون فلون أنا لون إنفلت شوية ده بقى جيفت لكل ساعتي ملئية كساعتي نيجو هنجرا ساعتي ملئية نمكاسة بقى الجيفت كساعتي نيجو نوجرا سيمبرت ثم مالين سجيت تيجي قاف دي أكنا بلتي أكنا تت ندف أجد ديبسي كنا برالته دقيسة وان سلانم كوبيفتاتي هذا مناتي اللي في تتجيل ببرشوم اللي وان كورما اللي وان دلتي اللي وان برباش سوين جلبهم بيكاملو كان في تتاتي أمة الرئيسة بيجنا جدين أنا وادن توديك أجتن إسا وادن تودك أجتن إني دوجا ما وادن تودك حاجة أنا حاجة أنا قدو إن أوس ودو أنا تين أوس إني دوجا ما وادن تودك كما جتنين جتني جدين إما بيك إني بيكم سرب ما كني إسن أمو أنا في سجال أيوب جتني جدين أن إذا ما دالت أكن قالوا أرجي إسي يوم نمدالتن بيكان لما نوجالو إسن أمتا كما نفكاتو نوكني تنجلين
beekumsi kun nu biraa miti ka jiru ummata bira jiru mastaawti kenna ummanni kenna akka nama dara waan qaaqe dara qaaqe kanaan jiru man jira doo kamiddatti mudhatu taate inni akkasii kanaan jiru jira yoo kanaaf annu akkuma himu kan dhugaa irra hundaa'u qabanu balleessaa irraa hannarraa sobarraa nama kutuu irraa waadii guurraa olaantummaa mul'isuu irraa bahuu qabu kun obsi kenna oromoon obsaan dhalattee arsii waan akkana nama barsiisa obsi arsiin qabdu mammanni arsiin qabdu akkan lammatallee ammoo ilmi kun eenyuun akka ta'e keem kam akka ta'e illee hin beekna noodoo si qormaanne amma sima abbaa keetiif obboleeyyan ta'eetiif wali dhiyeessine odoo si qormaanne hin dandeenye akka itti hojjaan isin baafu akka dhugaan ka isaa taataniif abbaa keetii dhalatteef akka nama biraatii dhalatte hojjaan baasuu hin danda'u dhugaa hin danda'u maaliif abbatu iyyuu mammaa kanallee kaane ilmaan sadii qaba gaafa du'u ilmaan ofii tana tokko akka malee ergamaaf abbaa tokko waan ammoo agas baay'een ergamuuf gaafa du'u dhaameef ilma kiyya jedhee kaawwanii ati isaallee horii jedheen namallee horii ati alangee hambaa ta'e hambisittaa bultu jedheen kasirri xaaruuf saniin ammoo ilma kiyya ati jiruunillee na waliin xaarte du'arrattillee na waliin xaarte si'i mala sii haa kennu keessattuu mala dubartii sii haa kennu jedheen argitanii amma eenyuun eebbise manami kun maraa eebbise eebbi waan naan kamale dubartii si haa kennu jedhe malli dhiiraa yoo gachiiftu argata malli dubartii harkarra argatti dubartii akkasitti beektu tana ilma haadha manaa fuudhee inni haadha manaa ofiitiin waadii naa gale haguma ilma afurii naa deettu ala na jalaan bahin yoo waan inaa kenne ilma afur gulfaan yoo naa galatti ilmi afur walii naa gaachana ilma afurii haga naa deettu ala na jalaan bahinii jedheen yooma sidibdee illee baate gosa keessaa na jalaan bahin yooma sidibdee illee baate arsii keessaa na jalaan bahin yooma sidibdee illee baate oromoo keessaa na jalaan bahin jedheen arfaan inni jedhellee deetteet isaa deetteet gosaallee tokko gosatti illee deebitee tokko deetteet arsitti illee deebitee deetteet fakkeenyatti lamatti illee deebitee deetteet amarti ollaa jiruutii illee deetteef arga inni kana mul'u ilmaan tana beeke inni waan beekumseetu seen haadha manaa tanaan intala waan ansiin jedhellee taate naa taate waan ansi dhoggellee taate awwaan si dhoggeef sitti hima ati waan taateef meena himii jedheen maa ilmaan arfannaa eeggadhu sin jedhe naa eeggatte deette gosa irraa si dhoggetti illee deette arsii irraa si dhoggetti illee deette oromticha irraa si dhogge fakkeenya tuulamaa illee deette ammaarticha illee deette hagganna deette beettee beekee maaf taatee jedhe wama ati na dhoggiteef san barachuuf ta'e jettee awwaan ta'eef wayituun qabu wama ati na dhoggiteef san barachuuf jennaan maarree akki gootu ansi arrabsaa zariitii illee arrabsaa ol deebisee zarii abbeetii warra gosa haatetii abbaa keetii mulu arrabsaa nan himatiin jedheen ijoolleen tuyyoo ol dachaate ammaa kana ajjeesuuf ati ammoo ijoollee tana ajjeesaa jedhiin ajjeesaa isa jedhiin ani ijoollee zarii isii kutee arrabsaa tan ajjeeftuuf tan ajjeefne maa gartaadhe gaafa kaan akkasii makaraa godha yoo jari gayyaate jari nagaa yoo ijoolleen ol dachaate balaa akkasii buusa achi ol fixan ajjeesaa jetteetti bitteetti timteet gaaf kaan heexoo yoo dhuganii heexoo dhugee heexoo yoo qabdu haadha ajjeesaa jetteen hoccutti mooyyee irraa'ee hoccuu itti mareet ciibsee hoccuu ofiitti ichitti maree kun haadha gaggabee heexoon qabdi waraana jettee waraana itti ganite isaa irratti arfaa yoo itti dhuftu waan itti ganna akkana qabat mogoleen na buute jette humniti ciqileetti mogoleetti na raawwate macureen na wallatte inni dandee waraana ayyate jette arfaa nu tokko itti jette ka gosaa dhalte san bira waraana jette qabatee waraana akkana qabatee ayyatee ceekuu narraa buute irreef ceekuu waliin nan jirtu an ceekuu narraa buute waraaneen danda'u eboodan dabeessa bahi ka gosaa deette san gosa badhinaa deetteen oromtichaa deette fakkeen datteef waraan gahee bira gaheeti
akkana qabate isa ciisu kan ayyaati hanga jedhee waraanee ol jedhee hin danda'u lafeen daddabartuun daddaana cittee jedhe. Kajara kaanii bideette waraane jennaani ol lukkiseetti itti tume mooyyee dubbiin argitee jedheen. Wanni tunniin tanarraa baate macureenna wallatte muguleen na buute jettuuf hidda kiyya keessaa yaatee dhalatte naa jedheen. Kanaaf bakkee martisee wallatte man'etti cabdee ciqiletti irraa bu'ee macureen wallattuuf kana hunda keessaa na yaatee dhalatte jedheen. Kun ammoo gosa adeetti kun wanti ceekuun irraa buute wanti jedhuuf gosatu ceekuuti jedheen. Gosti ceekuu waliiti jedheen. Kun ammoo ka diddina cita jedhu kana Oromoon du'an Oromoon kaani. Argitanii Arsii yoo fakkeenyaa Booranaaf Tuulamaa Harargeef qaban malee buluu danda'a. Gosti keenyallee Arsii malee Oromtichatu iyyuu wurtuu Oromotu wurtuu waliiti jedheen. Kun ammoo diinaa homaa walitti hin qabnu kanaaf waraanee. Ijoollee mucaan kun jarallee akkanuma waraanaa jedheen. Addaraaramanii walii bulan. Beekte man beekne Oromoo. Beekan. Sadaffichillee ammallee abbaan ijoollee sadii qaba. Gaafa du'u ilmaan tiyya jedhe. Tokko hori, tokko biyyaa bahi, tokko ashkara ta'e jedhee. Amma maqaa dhahee ebalu horii ebalu ashkara ta'e hin jenne. Ebalu biyya bahi hin jenne. Tokko hori, tokko ashkara ta'e, tokko biyyaa bahi jedheetuma tanuma qofa dubbatee jedhe. Du'e. Amma biyyi itti hafee kam horsiifna, kam biyyaa baafna, kam ashkara goona. Biyyaa bahi jechuun horii fi fudhatee asii Tuulamaa ka'ee shawaa ka'ee asii yoo gale biyyaa bahima jedhama ganuma. Amma ka horii aadaa ka'ee uffata itti hora. Ka rakkoo qabu kam ka ashkara ta'uu mire ashkarri qe'ee hin qabu. Namni nama qe'ee nama ashkara jechuun barana bira ta'a bara kan si bira ta'a bara kan bira ta'a mire qe'ee qabaaree ashkarri qe'ee abbaa sanii jedhan. Ka ashkara ta'u kana dhaban. Kam ashkara koona rakkatan. Biyyoo maraatu naa kennaa jara sadiin on hojjan baasee isinii deebi'aa jedhe tokkochi. Nu waaf ta'ee jarma sadiin naa kenna fudhu ka ol ka'a jedheen sadiininu kotta gindoo qottoo fuudhaa gindoo fudhaa beenaadhe. Akaafaan akkamaan jiru duri. Gindoo fudhattee qottoo fudhattee yaate awwaala abbaa bira fite qota lafee isaa gaafadha lafeen isaa natti himtii jedhe. Tokko qotu gattaa'e. Tokko ammoo mee biyya nan qotinaa jedhe. Ma nama gaafanna eenyuun fa'a ebaluun fa'a illee waamnee gaafannaa jedhe dhaqii waame gaadhe. Kun ammoo kun qotu laalee akkasii garaan dhukkuba bakka dhiisa hin qotinaa awwaala ashkaruma san ta'utti dhaafiini ashkara san anuun ta'a awwaala abbaa kiyyaa hin qotinaa jedhe. Hojjaan bahee miire kottaa jedheen kaan illee as deebi'ee hojjaan isinii baasee kuni hin qotee diinaa inni biyyaa bahu. Kuni nama gaafanna jedhee ebeluun gaafanna jedhee inni ammaa kan dara deemu jalqabe ashkaraa ta'uu. Kun ammoo hin qotinaa ka jedhe kadhama isaati inni haa horu. Dhuga jedhaniiti itti muran. Haadha gaafatan akkana murree murtiin ta'e dhuga'e. Mee jirma tan attami deetti nutti. Kuni ka qote kana amarticha ebeluu dhale. Kana ammoo kama ashkara ta'e kana ashkartichi namicha amartichaatti dhale. Kana abbamaa dhalee jettee. Hojii ofii fidde banfinnaree jarri martuu ilaala. Kanaaf Oromoon kana ni beetti. Hayyummaa Oromoo kennate taanaan abbaan fedhe arraba dheerattee haala fallafa odeessu aaroon qabnu. Ma garuu mirgi keenya kabachiifachuun dhugaa abbaa gadaati. Yoo Oromiyaan kabajamte yoo Oromoon kabajamte anillee kabajaa san keessa jiraadha. Wal ta'uun keenya hoo wal ta'umsi keenya murteessaadhaan oofu. Wal ta'umsi murteessaadha. Takkaan siiman maakaa abbaan ilmaan 8 qaba gaafa du'u ilmaan tiyya kottamee jedhe ulee loonii takka qabadhaa kottaa isin 8 hodhe qabattee dhufte. Ulee tanamee walitti qabaa jedhee walitti qaba. Cabsimee hoo jedhe 8 ulee. Ejjete lukaan ejjete 8 ka cabuuf jirti. Martuu walitti kennaadhe ulee 8 walitti hirkatatan cabsuu dadhabde 8. Dadhabdanii mi'a maddaan guuradhaa isin martuu teessan fudhatan. Caccabsaa amma teessan caccabsite martinuu 8.
yoo wali irkattan akkana isin hin danda'ani yoo wal diddan akkana adda addaan caccabdanii jedha tokkummaan teenya tun yaboo hayyoota Oromoo haa taatu rabbiin ammoo tokkummaa mootii warra qabu rabbi nu haa godhu hayyummaa teenya tana rabbi nu haa bulchu abbaa biyyaa rabbi nu haa godhu biyya teenya rabbi keessummaa nu godhini abbaan biyyaa numa rabbi nu haa godhu duratti eebbifata keessa nu jirti beektanii maal jenne waraana qaqeessi dole yaasi yaa'ii gabbisi gadaa moosis jenneemi gadaa jechuun bantaa jechuun miti aadaa teenya heera keenya Oromoo keenya seenna keenya aadaa teenya amantii keenya rabbi nu haa moosisu korma ambaatee rabbi nu bulchini keenya rabbi nu haa bulchu korma biifaa rabbi sinaa godhu attiyyaa biifaa rabbi sinaa godhu biiftuu ganamaa rabbi sinaa godhu addi teessan adda leencaa haa ta'u kaayaa kaawwan teessan ta'uuma haa taatu jaalala sabaa rabbi sinii haa kennu arraba keessan saba keessaniin tafaarsan rabbi sinaa godhu nama sammuu sabaaf yaadu rabbi sinaa godhu biyya irratti bilisoomtu rabbi sinaa godhu gadaa nagaa rabbi nu haa godhu sun toltu naa qabattu